Giimii jireenyaa. Ana nama gatii hin qabne, nama homaattuu hin baane, jireenya jiraachuuf nama ga'an taane, jooraa jaawwaraa kan hin qabne lafa dhaqu, yeroo hunda wallaalee kan daandii irraa maqu, jaamaa bakka deemsaa hin beekne kan bowwaatti fiigu, utubaa jabina hin qabne kan yeroo hundaa jigu, gowwaa nyaata see abidda liqimsu, wallaalaaf doofaa jireenya ofii bittimsu, qalbii dhabeessa jireenyi isaa bulee ka'ee boora'u, sammuu dhabee nama dachee kanarra roora'u, xiqqaa guddaan kan tuffatee itti tufu, kan ka'uu hin dandeenye sagal kufu, as dhaqee achi dhaqee kan jijjiirama dhabe, kan jireenyi jiitessee boquunsaa gad cabe, kan seexanni mataa naannesseetti taphate, jireenyi isaa toora dhabee kan daandii du'aa qabate, kan gurri isaa sagalee jireenyaan dhageenye, lammii biyya ormaa jireenya argachuu hin dandeenye, waaqa jedhee kan fuula namaa dhaabbatu, gowwaa gaaraa mukatti dhibaafatu, fagoo gomaan fiddee asitti Yesus nu araarsite ofitti. Ergi dhufee harki kee inni golgaa jiru, ani Yihuudiidha, ani Giriikiidha jechuun hin jiru. Hundumtuu karaa kee eegama. Ati abbaa keenya, eenyummaan keenya siin beekama. Jalqabaa jalqabdee kan nu fo'atte, jaalalaan onnee seentee kan nu mo'atte, teessoo keessa guddaa kan madaallee hin qabne, samiirra kan homtuu hiixatees hin qaqqabne, teessoo ulfinaa teessoo kabajaarraa naaf kaate, cubbuu kootii na fayyisuuf jecha nama taate, ofii waraanamtee waraansa na oolchite, ofii dhiphattee jiruu koo tolchite, gamanaa gamasii reebanii si gidirsanii, eeboo waraananii dhiiga kee firfirsanii, anaaf jecha xoofoo hadhaa obaafamte, anaaf jecha fannoo irratti ol baafamte, anaaf jecha waaqa akka taate wallaalamte, anaaf jecha duutee awwaalamte. Akkuma duraan bartootatti dubbatte taate, duutee hin namne Yesus du'aa kaate, aangoo humna du'aa golgoleessite, giimii jireenyaa anaaf bobeessite, giimii jireenyaa anaaf bobeessite, giimii jireenyaa. Humna du'aa cabsite, idda isaa gogsite, homtuu nan argatu kattaa koof keessa na dhoksite, utuun jooruu deemsa dachaaf gaaraa, ofitti na waamtee naaf daatte eenyummaa haaraa. Oolaa mudaa hin qabne taate ofii keenaaf goote aarsaa, kanaaf yeroo hundaa gammadee si faarsaa. Yaa bishaan jiraataa kan dheebuu na baasu, utuu sin qabu nan dhabee nan dheebodhee jedheen gumgumu na saasu. Takkaa daaran beeku akkasumas beela, ati hundaanuu guutuudha waaqa qajeelaa. Ati tiksee koodha boris na tiksita, ana eegdee afaan yeeyyii na miliksita. Namni amane fedhee waasii harkaan dhabu, kanaafan gammada hin gaddutuu si qabu. Hundaan guutuudha manni kee wanti dhibe hin jiru, harka kee gubbaan jira sodaadhaan raafamee hin kirkiru. Ani kan keeti lammaffaa sitti dhaladheera, sitti amanuudhaan karaa jireenyaa qabadheera. Ani ilma kee ta'eera, ilmi garbicharran caala, ani ilma keeti, ilmi qabeenya baasaan dhaala. Warri karaa Kiristoos argattan waan ba'eessa, yeroo hundaa gammadaa waaqaaf galata dhiyeessaa. Mataa buustanii hin joorinaa, fuula ifaa seeqaa warraaqaa, gammachuu qabdu karaa Kiristoos kan jaallatamtan ijoolleen waaqaa. Waaqni keenya waaqa sanuuf jedhee nama ta'edha. Waaqni keenya isa du'a mo'ee du'aa ka'edha. Awwaalanii dhagaa irra tuulanii, yoonni kee ajjeesuuf eegaa bulanii, utuu isaan as fiiganii achi fiiganii, utuu isaan meeqa jaaranii meeqa diiganii. Seexanaa warra seexanni mataa naannesse, Yesus du'aa ka'ee isaan qaanesse. Bartoota isaaf nuuf gammachuu ta'eera, Yesus du'ee hin namne du'aa ka'eera. Nutis isatti amannee obboloota taaneerra, garbummaa fi waanjoo du'aa jalaa baaneerra. Nuti tokko taaneerra ilmaan abbaa tokkooti, ani siif obboleessa ati anaaf obboleessa kooti. Kanaaf kottu wal mararfannee wal jaallannaa, fuula gooftaa keenyaa jaalalaan dhaabannaa. Nuyi ilmaan abbaa tokkooti, homtuu adda nun siksu, kan keenya jaalala jibbee eenyummaa keenya miti nun ibsu. Jaalala wal soorree ba'aa walii baannaa, abbaan keenya jaalala akka ta'e jaalala waliif qabaannaa. Hundeen keenya jabaadha bubbeen nun raasu, nuyi ilmaan abbaa tokkooti, homtuu adda nun baasu. Giimii jireenyaa.